Qooyi waa'ee Abdii akkam gochuu eddalee? Qo'ati durallee Saayidin jaalatta jechuu duraan irraa kaase. Baay'ee jaalattaa? Sa'iid ikkoo baay'eedhuman jaalladha. Baay'ee jaalatta. Sa'iid jechuun atu jechuudha. Utuma amala kee beeku obsee kan si wajjiniin tuttureeyyuu hiriyyummaa kee kan hin caalchifadheeyyuu. Ani waan akkana miirri akkana natti dhaga'amee hin beeku. Dhiira jaallacha miti ani deebi'eeyyuu jaaladhee waliin jiraadhaa miti jedhee yaadee miti. Waa'ee madhiiraayyuu otoo namni natti haasa'ee dhaga'uyyuu hin fedhu hin ture. ግን ሼም ነው አይደለ? ሚስት አለው ጓደኛዬ ነሽ ምናምን። ምን ሼም ታውቂያለሽ? አዎ አዎ። የምር ወድጄዋለሁ። አይ እኔ እንግዲህ ሶፍትም አልያዝኩም። በቃ አታልቅሽ። እስቲ ዞር በይ በቃ አታልቅሽ። ኧረ ተይ ነው። Hin boo'in, ani soft illee hin qabanne, hin boo'in, bakka callisi. Nyaadhu mee, nyaadhu nyaadhu nyaadhu. Hoo nyaatte si dhiisa beektee? Edaa akkanatti miidhamteerte, edaa akkanatti jaalatte miidhamte waan taatu dhabde, ani hoomin bareere hin barre bar. Gabaashaan. Gabaashaa አይደለም? ያገባሻል። ደግሞ ወደው አዩ። Si fuudha. Inni si jaalataami. Mee maal maal sin jedha? ሰኢድ Haasoftanii beektu? ቴክስት ራሱ ይጽፍልኛል። ካላወራኝ ራሱ እንዴት እንደሚጨንቀኝ 10 ነው ስልኬን የማየው። እሺ hanga amma si nyaachisee si obaasee kan si dhaggeeffadhe gudii kee dhaga'uuf si toon irratti waan irratti ammaa booda ija keessa keessaa baase. Kobbee. Akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoota YouTube marti keessanuu, bakka jirtanitti nagaan keessan nagaan kiyya isin haa qaqqabu jecha, haadha kaa kan dhufe laa dhimmi isaa dhimma guddaa anoo hin barre, garuu immoo nama sayyaamee asitti fidee waa'ee Saayid maal akka yaaddu, maal akka yaaddee akka qubeellaa san fudhatte, maal maal babbaasee buna daffiseera, nyaata qopheesseera, qoqopheessee nyaachisee obaasee, wanti jiru wanta yaadde mara erganatti himtee booda wanta uumamu walumaan ilaallaa. Akkuma beektan kan Saayid mucaan ishee jaalatu, Beezaa mucaan jaalatu wayitu jira. Ishii san waan jaalatuuf akkatti qubeellaa kaa'uudhaaf akkamittanii isheetti kaa'uu danda'a, qubeellaa akkamitti irraa fuudhuu danda'a hojoon Saayid piraaktiisiidhaaf gadi jedhee akkana akkana jetteetti agarsiisa hojoo. Beezaan tiyyeedaa duraanillee Saayidin jaalatti. Ani oomin bareelee hin barree. ወይኔ Saayid እኔ እኮ ድሮ እንደምትወደኝ አውቃለሁ jettee qubeellaa sana harkaa fudhatte. Amma ka manatti waameera, affeereera, kottuu ani warra Saayid kiyyatti niitii sadaffaa arfaffaa akka taatu kan barbaadu hiriyoota koo keessaa filadheen itti kennaa gammadeera, kottu waan jiru waliin haasofnaa nan sodaatinii jedhee of biratti waameen jira. Dhufaa jirti kaa, mee waanuma jettu anis hin beekne, waan isaa adda baafadhee hin beekne waliin ilaalla. Mee waliin ilaallee deebii deebistu walumaan ilaalla jechuudha. Amma dhufaa jirti, anis nyaata qoqopheessee biraan ka'u. Adda kutuun barbaadu oduu san. Wanta hundaa of biratti qoqopheessee eegaa jechuudha. Mee ilaalla maal akkaasuftu. Dhugaan jaalatti moo soobaan jaalatti kan jiru keessa ishii ilaal, onnee ishii adda bixxee akkanatti ilaal, keessa ishii seeneen ilaala. Tana baalagee basbaasaa tana akkamitti jaarsa namaa jaalatti? Jaarsa namaa ta'u ani bar hiriyyaa ishiiti. Hiriyyaa ishiiti bar, akkamitti jaarsa koo fudhatti? Tana gombisaa gombisaa fakkaatte, osoo namallee fakkaatte immoo. Ani kan jedhu hin saalfattu, inumaan qaanfantu hin jedhe bar. Isayyuu osoo jaartii tokko qabaate abshir rakkoon qaba. Isayyuu lama qaba bar. Lama. Sumayyaan hoo callistee raalte. Sumayyaan ameen jettee fudhatte. Ayyuun ameen jettee fudhatti jettee yaaddeeti. Hoomiyyuu gonkuma, ani immoo abadan. Jaartiin sadaffaa dhufte jechuun ana waliin wal dhabde jechuudha. Sababni isaa anaa fi Saayidoonu jiru waliin jiraanne hin xumurre. Daa'ima hin godhanne ganaa. Ganaa sadaffaa fuudhuudhaaf amatoota 5. 10 eeguu qaba. Jaalachuu dandeessi. Jaalachuu dandeessi. Anis jaaladhee argeera. Haa jaalattu malee jaalala ishii keessa jiru san akkamittiin baasa jedhee halkan guututti yaadaan ture. Summii nyaataan godhee summii nyaachisee akka jaalalli Said ishii keessaa badu godheen summii ishii nyaachisee haqqee fi baasaadhaan akka baastu inuma akka yaadanne shintibeetii yeroo 10 deddeebitee akka baastu godheen ishii deebisaa jechuudha. Akka lammata Said akka yaadne abjuudhaan miti laal akkuma waa'ee isaa yaadne godheen summii nyaachisa. Bakka kana yaadee isin isaan gadhumaan waliin turan isin jedha. Amma kaameeraa kiyya oksee waa takka osoo hin dubbatin suuta jee nyaachisee obaasee oduu jiru wanti jiru iccitii jirtu suuta jee keessaa yaasee maal akka jettu dhageenyee mee waliin ilaalla maal akka jettu anis dhumarratti maal akka ta'u hin beeku mee wanti keessa jiru hin baasna jechuudha. Kana kaameeraa kiyya nan oksaa amma dhufa arti jechuudha. Ani nyaadheera nyaadhu mee akkas jalaan qorrine nyaanni dhiyaatee immoo ta'anii ilaalan nyaadhu. Walumaa nyaanna qaba. Ni nyaadha nyaadhu mee dura nyaadhu atumti. Gabaayee bilee. Bi. Bi ጸለይሽበት? ጸሎቲidhaan nyaattaa? Eeyyeen. Bareeda bareeda nyaadhu. Waaqayyo galateeffadhee nyaadha. Inni akka mireeti. Nyaadhu nyaadhu. Siif jedhee ganamaan ka'ee hojjedhee si eege kan. Nyaannu ka dhugaa. Nyaadhu lakki gaali quufee quufee. Saidin jaalattaa sadaffaa ta'uudhaaf jedhani kaa akkattiin gammade. Ma. Eedaa soofnee miti. Kanaaf naamusiste na fiddee. Ani maal seete ani durallee Said sadaffaa fi arfaffaa nan barbaadaa gaafa naan jedhu namoota natti dhiyaatan hiriyoota koo isatti kinoo si qopheesse asiin kawarra sibatti naasaa hin ka'u marra shigidha banee እና Sumayyaa san gubuudhaa fi hiriyoota koo sadaffaas arfaffaas heerumsiisee akka fuudhu go'eeti Sumayyaa san bakka takka teenyee ishii gumnaa diina gumnaa diina garaa gumnaa jedhee yaadee ka. Sumayyaa garaa shukuu maaliif barbaachisa? Tee osoo Ooma takka waan sana keessa waan agarsiisu ma takka hin jiru. Sumayyaa gubuu ishee miidhuu ooma takka yaadu. Nyaadhu. Yaadu. Nyaadhu. Ati maaliif hin nyaattu? Haa nyaadhu nyaadhu. Jireenya nyaanne bar kanaaf daddafee nyaachuu hin jira. Miti nyaadhu nyaadhu. Otoo waliin nyaanne bareeda. Naayee lakki nyaadhu nyaadhu. Tanallee bareeda foon isaa nyaadhu. Ni nyaadha ogaa. Ani siif jedhee ganamaan ka'ee beektaa. Siif jedhee. Eeyyeen. Ani amma. Ara ani waa takka garaa keessaa hin qabu. Mee amma waa'ee isaa maal akka yaaddee natti himi. Waa'ee isaa maal yaaddee natti himi. Ni nyaadha kana soofna. Nyaadhu nyaadhu naa soofna nyaadhu mee. Nyaadhu kaatime. Nyaadhu nyaadhu ani nyaata na jibbisiise. Maal jechuudha otoo. Hin beeku ani garaan koo sammuun ol na jechisiisaa maal akka ta'e hin beeku. Bi. Maal jettee? Maaltu maal? እና በደንብ እናወራለን። እኔ ደግሞ እኔ ምግብ ወይ አብዲ ዲሱ ፊያደረም አብዲ ዲሱ ዳፊ እንጃለቱ አብዲ ወይ ጁለቲ አቢ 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 ቆሳ ይታማ ማን ጃለቹ ምን ኢዘኮትሪዩ አርጉም ፈሩት ኢሳ በገጅብት ሰይድ ኪየ ጃለታት ሰይድ እኮ የሚወደድ በጣም የማመሰግነው። ችግር የለውም ችግር የለውም። ያለሽ ማታ ስታወሪኝ እንደዛ ማለት ነው። አዎ ያው በርባዴ እንጃለቱ አብዲ ጃለቹ ሚቲ ኢጀኮትኒዩ አርጉም በርባዱ ኢኑማ በአይኔ ራሱ ማየት አልፈልግም። ኢሳሞ ኢሳ ቋት ዱረሌ ሳይድ እንጃለታ ጀቹ ዱራን ድራ ካሴ ባየ ጃለታ ባየ ዱመ እንጃለታ ባየ ጃለታ ሳይድ ጀቹኒ አቱ ዩቹዳ ቱማ መለኬ ቤኩ ኦብሴ ከዚ ወጅኒን ቱቱሬዩ። Hiriyyummaa kee kan hin caalchifadheeyyuu. Tarii guyyaa tokko amalli kee illee akka isa aarsuun hin beekaa hin sirroo ta'ee waan hin yaaduuf. Isaaf baay'een yaaddaa, baay'een dhiphadhaaf. Sayidoodhaaf. Baay'ee nama gaariidha. Miti. Sayid ብትወጂው በቃ ዝም ብለሽ ብትወጂው ራሱ በቃ ሴትዮ ከዚህ በፊት ታውቂዋለሽ እንዴ? ሰይድ ገሩ ነው እንጂ dhugaa dhiira tokko jechuudha. Itti haasa'een beekaa. Natti dubbatanis haasa'een hin beekaa. Kana duraallee jireenya koo akka qabu hin beekaa miti. Garuu ani waan akkana miirri akkana natti dhaga'ame hin beeku. Dhiira jaallacha miti ani deebi'eeyyuu jaaladhee waliin jiraadhaa miti jedhee yaadee miti. Waa'ee dhiiraayyuu otoo namni natti haasa'ee dhaga'uyyuu hin fedhu ture. ግን ሼም ነው አይደለ? ሚስት አለው ጓደኛዬ ነሽ ምናምን። ምን ሼም ታውቂያለሽ? አዎ አዎ። የምር ወድጄዋለሁ። እኔ እንግዲህ ሶፍትም አልያዝኩም። እንቃ አታልቅሽ። እስቲ ዞር በይ በቃ አታልቅሽ። ኧረ ተይ ነው። Imboyin ani soft illee hin qabanne imboyin bakka callisi. Nyaadhu mee nyaadhu nyaadhu nyaadhu. Hoo nyaatte si dhiisa beektee edaa akkanatti miidhamteerte edaa akkanatti jaalatte miidhamte waan taatu dhabde ani hoomin bareere hin barre bar. ስነግርሽ ግን አታሳፍሪኝ። ችግር የለውም እኔ ድርሻለሁ። እሺ እኔ አጋባሻለሁ። ያ fuudha በቃ ani tan si kenna si fuudha nyaadhu nyaata nyaadhu booda sirriitti bo'oon kee oolu nyaadhu nyaadhu hin bo'in አውቶማቲክ ሆነ። inni immoo si jaalataami. kana otoo dhaga'anii beektaa isaan በቃ የኔ ልጅ ነሽ ራሱ አይሉኝም። ይሄ Inni si jaalataami inni si jaalataami mee maal maal sin jedha ሰይድ haasoftanii beektu ቴክስት ራሱ ይጽፍልኛል። ካላወራኝ ራሱ እንዴት እንደሚጨንቀኝ 10 ነው ስልኬን የማየው። እሺ mee sitti haasa'a maal haasoftu? Duraan jechuudha ummatiyyatu ennaa isheen naa bilbiltu baay'een gammada. Guyyaatti yoo isheen naan bilbille das nan jedhu ture. Amma garuu yaada ishee kaasee dhugaa amma kanatti na bulchi. Amma garuu Sayid Ilaaluun sodaadhe garuu ahiyu. Hin sodaatin dhugaan hin sodaatin ishii kana caala maal እንዴ ማ kana caala iyyuu gootee mi maaltu si sodaachisa maa na sodaatta na sodaatin nyaadhu bunallee si fanqica nyaadhu. Waan ati na jettee fi amma kana sitti dubbadha malee Sayidiidhaaf jechuudha. Haadha manaasaa ta'uu miti inni carroomuudha. Haadha manaa Sayid ta'uu jechuun carroomuudha. Hin carroomte hin carroomte hin carroomte. Garuu immoo otoo carraa sana argachuu baadhee iyyuu የምር ሪል ነው የምነግርሽ ማለት Nyaadhu በእናትሽ Nyaadhee bee baay'ee dhugaa rabbii. የልቤን ደርሰሽልኝ እኔ ወይኔ ምን አይነት ደስ ብሎኝ ደስ ብሎኝ nan gammade nan gammade keessa kootitu akka malee gammade laal ani እንደው hiriyoonni koo hoomumaa heerumanii argaa osoon jedhu kiloota amma si kaasee jaarsa kootitti kennuun edaka gammachuu gammachuutu akka ሁሉም አደርገው የምር በቃ ከልብሽ ፍቅር እንደሌለ ጠንቅቄ ስለማውቅ ነው እንጂ በአንቺ ላይ ይሄን ነገር አላደርግም። አውቃለሁ አውቃለሁ። ሂጂ እጅሽን ታጠቢ ፊትሽን ታጠቢና እኔ ቡና ቀዳልሻለሁ። ሂጂ deema harka kee qadhu fuula kee qadhu buna si waraaba. Guggubatti si haa gubu si haa gubu ጨጓራን haa gubatu sheexana buna kee ogdee amma. Imbochi imbochi. Dhuftee? Taa'i. Sukkaaraan dhugdamu sukkaara malee. Sukkaaraan dhugdamu. Summii dhugi. Sukkaara koo xaxxamaa. Ani dhugure. Mana kootiin na dhorku eddaa? Ara lakki. Eega. Waan naan jira. ቀና ብዬ አንቺን ማየት ራሱ አቅቶኛል። ከዚህ በላይ እንዴት ቀና ብለሽ ታይኛለሽ? Kana caalaa akkamittiin harkita ol jette? ወይ ተመስገን አምላኬ። አዩ ታውቂያለሽ፣ አንዳንድ ጊዜ ጓደኛ እንኳን ባይኖረኝ ነበር። ጠጪ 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 ጠጪበት ጠጪበት። በጣም ብዙ አወራሽ። ጠጪ። እንዳንቺ አይነት በቃ አለ አይደለ? ለካ ምላስሽ ነው እንጂ ልብሽ ንጹህ ነው። ጠጪ እስቲ። Akka እኔ በቃ ሰይድ ጃለዴ ይችላል። በጣም የሚረዳኝ በጣም የሚያምነኝ አንድ ጠጪ። ይቀዘቅዛል። ጠጪና እናወራለን። ጠጪ ጠጪ። ራጃ ስንት ደቂቃ ሆነ? ጠጪ አይደል? አሜን አሜን አሜን። የሰይድ ፍቅር እንዲያንገብግቦሽ ምን ሆና ነው የከሳችሁ? እላለሁ። ለካ አንቺ ለካ የሰይድ ፍቅር ነው እንዲሞጠ አድርጎ የጨረሰሽ። ውይ ምስኪን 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 dhugime dhungi miskiina tiyya jaalala Saayidootu akkanatti keessa seenee akkanatti si huqqiseedha. Ani yoom hin bareere hin barre ani hin barre dhugi. Ija hin qabdu wallaahi ija hin qabdu. Amma akka ija qabaattu si godha rakkoo hin qabu. Ija qabaatta ishee amma. Saayidoo jaalachuu keetiin baay'ee gammaddaam. ወይ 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 አዩ ወይ ሰይዱን ከወደድሽ ይበቃል። ልቤን የውስጤን የተረዳሽኝ አንቺ ብቻ ነሽ። ይሄንን ብን ሰይድ ያፍ ይችላል አለምናሳ ተው miti otoo hojjettuu mana isaanii ta'ee hojjettuu mana keessanii yoo kan ta'e hojii isaa ilaalee jiraadhe baay'eedhuma natti tola. Said jechuun nama qulqulluu, nama gaarii. Beektaa bareedduu tiyya gaafa inni jedhu biyyaa san jechuudha. Guyyaa meeqaadhaaf jechoota kana yoom dubbata natti yoom dubbata jedhee otumaan eeggadhu. ኧረ dhugi maaloo maaloo dhugi dhugi dhugi. Guyyaa san jechitti sana dhaga'eeyyuu otoon du'e anaaf jechuudha waan guddaadha. Jechoonni afaan isaa keessaa bahan guyyaa meeqaadhaaf akkan eeggadhe. ታውቂያለሽ ለመመረቅ እንኳን ዩኒቨርሲቲ ተምሬ የዛን ያክል suspense ሆኜ አልጠበቅኩም። በቃ ያ ቃል ግን ካፉ ሲወጣ ማለት ነው ከምትወጂው ሰው እኮ አንድ ቃል ይበቃሻል። በቃ ሌላ ምንም ይቀር። ሲጀምር ከሰይድ አፍ ምን ክፉ ይወጣል? እውነትሽን ነው። Dhugime fixxee kana kakkaaseen dhufa dhugi ishee. Ana ayu ana badeka ana badeka ወይ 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 እሺ dhufe rakkoon qabu. Ay maal loorinaan jettaa miti. Amma kaa Sayiditti heerumuu barbaadde. Yoo ati karaa maabantii amma kana natti dubbatte an duruma si jedheera. Waan kana namni tokko yoo akka dhaga'u fedhu. Akka hin jaalladhu yoomiyyuu itti dubbachuu hin barbaanne garuu guyyaa sana akka tasaa waan sun uumame. Itti yaadee amma takka itti yaadee iyyuu miti. Waan akkasii na mudata jedhee miti garuu barii sana gammadaan ture. Fayyummaan kun immoo kolfaan ture na wanni sun naaf uumame baay'ee gaarii naaf ta'e si galee. Amma immoo edda ati gara naa bante በቃ እንተ አየው jette haa ta'u Waaqayyoon galateeffadhee waan inni jedhu sana dhageeffanne. Ati garuu ani hiriyaa kee irratti jaalachuu sheemis hin qabu. Hayyuu si jedheera. Yamirri biyya shaaloo. Waa'ee kiyyaaf waa'ee Said waa takka wanti beektu hin jiru. Ati ani hiriyaan kee osoo jiru akka ምንም ሲሰማሽ ውሎ ሲሰማሽ ይደር። እስካሁን አብልቼ ያጠጣሁሽ ጉዳችሁን ልሰማ ነው። Hanga ammaa si nyaachisee si obaasee kan si dhaggeeffadhe gudii kee dhaga'uuf situan irratti waan irratti ana situan irratti jaalata situan irratti jaalata situ situ taa'i taa'i situ Hayyuu. Situn irratti jaalata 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 ammaa booda ija keessa keessaa baasa kophee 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 ba'i mana kiyya situn irratti jaalata shinu biyyee nyaadhu biyyee ba'i.